kun tawwalitti alto ko dilbata ganun sa ati sa galitti kantanso nagyabiro gela TV Logos. TV Logos tawwun tawwalin sa galewa kayo kapatesiri yata isin mo like, comment, TV share gochu YouTube kenya mo subscribe gochu in Bagatina. Waaqayyo isiniif haa ta'u akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota TV Logos tajaajila wangeelaa TV Logos irraan akkasiin eebbifamtan abdii guddaa qabna. Har'a sagalee waaqayyoo Maatiyoos boqonnaa 7 lakkoofsa 7 haga 11 kan jiru dubbifannee sagalee waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Akkana jedha: Yesuus itti fufee kadhadhaa isiniif hin kennama, barbaadaa hin argattu, balbala rukutaa isiniif hin banama, kan kadhatu hundinuu hin fudhata, kan barbaadus hin argata, balbala kan rukutuufis hin banama. Isin keessaa nama attamiitu ilmi isaa buddeena yoo isa kadhate dhagaa kennaa firee? Yookiis ilmi isaa qurxummii yoo kadhate bofa kennaa firee? Egaa isin hamoota taatanii utuu jirtanii ijoollee keessaniif kennaa gaarii kennuu erga beektanii, abbaan keessan inni waaqa keessaa immoo hammam isin caalaa warra isa kadhataniif waan gaarii kenna? Waanuma namoonni akka isiniif godhaniif jaallattan isinis akkasuma isaaniif godhaa. Seerrii fi raajonni isuma kana hin barsiisu jedha. Akka waaqayyoo sagalee kana nu ibsuuf waaqayyoon kadhanna. Hundumaa kan dandeessu gooftaa, jaalalli kee kan bara baraati. Mootummaan kee amma dhaloota kumaatti. Barriif yeroon kan sin geeddarre, warra si dhaga'uu hawwiidhaaf eebbu qabanitti kan dubbattu, yaada garaa kee kan nama hubachiiftu, akeeka garaa kee duukaas kan nama adeemsiftu, ani amma sin kadhadha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nutti dubbadhu. Ergaan kee gara garaa keenyaatti, gara lubbuu keenyaa, gara hafuura keenyaa haa dhufu. Waan gochuun nuuf ta'u nu barsiisi. Ati akka fardaaf gaangoora luugama hin qabne hin ta'in malee, ani Waaqayyo Gooftaan waan gochuun siif ta'u sin barsiisa akkuma jette. Garaa si dhaggeeffatuuf lubbuu si barbaadutti hin dubbatta. Kanaaf amma sin kadhadha yaa Waaqayyo, gochuun kan nuuf ta'u, daandii irra adeemuun nuuf ta'u nu hubachiisi. Yaada garaa kee nutti dubbadhu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Sagalee Waaqayyoo kanarratti hundoofne mata duree jireenya kadhataa jedhu jalatti dubbii Waaqayyoo qabxii gaggabaabaa kaafne ilaallee gara Waaqayyoon kadhachuutti dabarra. Jireenya kadhataa kutaan amma dubbise kanarratti
Guftaa keenya Yesuus Kiristoostu kadhachuun akka barbaachisu isaan barsiisa. Dhimmanii kadhachuun akka isaaniif ta'u, Waaqayyoon barbaadachuun akka nuuf ta'u, Waaqayyo wajjin haasa'uun akka nuuf ta'u, Waaqayyoon kadhachuun akka nuuf ta'u sagalee kanaan barsiisa. Kadhadhaa isiniif hin kennama. Barbaadaa isin argattu. Balbalas rukutaa isiniif hin banama. Kan kadhatu hundinuu hin fudhata hoo? Kan barbaadus in argata. Balbala kan rukutuufis balballi hin banama. Dhimmanii Waaqayyoon barbaadachuu, Waaqayyoon kadhachuu, Waaqayyo wajjin haasa'u, yeroo maree Waaqayyo wajjin qabaachuu, balbalicha rukutaa isiniif hin banama jedha Gooftaa Yesuus Kiristoos. Egaa fakkeenyaan iddoo kanarratti dubbatu akkana jedha. Isin ijoollee keessaniif yoo isaan daabboo isin kadhatan, isin immoo daabboo isaan isin kadhatan dhiiftanii dhagaa hin kennituufiire. Yookaas yoo isaan qurxummii isin kadhatan, qurxummii isaan isin kadhatan dhiiftanii bofa hin kennituufiire. Lakkeennaan akkasuma egaa abbaan keessan inni waaqarraa waan gaarii yeroo isin gaafattan, waan gaarii yeroo isin kadhattan, waan hamaa isiniif hin deebisu. Faallaa isa isin kadhattanii isiniif hin kennu. Kanaaf iyyuu Waaqayyoon kadhadhaa. Waan kadhattan sanammoo hin argattu. Waan barbaaddan sanammoo bira ga'uuf jirtu. Balbala rukuttan sanammoo banachuuf jirtu. Kanaaf iyyuu barbaaddadhaa, kadhadhaa, rukutaa. Utuu isin waan gaarii kadhattanii waan hamaan isinitti dhufu. Utuu isin waan gaarii hawwitanii waan gaarii Waaqayyoon gaafattanii hamaan isin irratti hin ta'u. Kanaaf Waaqayyoon barbaadadhaa, kadhadhaa jedhee sagalee kana irratti barsiisa. Kutaa kana jalatti kadhachuun maal jechuu akka ta'e, kadhannaan yoom akka jalqabe, yeroo gabaabduu qabnu kana keessattan ittuquu yaala. Egaa isin jedhe hamoota taatanii utuu jirtanii ijoollee keessaniif kennaa gaarii kennu erga beektanii, abbaan keessan inni waaqarraa immoo hammam isa kana caalaa waan gaarii isiniif godhere jedhe. Kana duwwaa immoo jedhe hafuura qulqulluus isiniif kennaa jedhe. Hafuura qulqulluus isiniif kennaa. Yeroo isin abbaa keessan kadhattan inni waan gaarii hafuura qulqulluu isiniif kenna jedha. Kakuu haaraa keessatti kadhadhaa jedhee kan bartoota isaa barsiise. Kan amantoota kakuu haaraa yeroo sanatti Gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa turan barsiise Gooftaa Yesuus ta'uusaa kutaa kanarraa baran. Kadhachuun akka nuuf ta'u kan barsiise Gooftaa Yesuus. Barbaadachuun akka nuuf ta'u. Haa ta'uyyuu malee kadhannaan kakuu moofaa keessas tureera. Kadhannaan Waaqayyoon kadhachuun kadhannaadhaan Waaqayyoon fuula Waaqayyootti dhiyaachuun Waaqayyoo wajjin haasa'uun macaafa kakuu moofaa keessa tureera. Isa kana eessa arganna? Macaafa moototaa boqonnaa 8 lakkoofsa 54 akkasumas seenaa baraa boqonnaa 5 lakkoofsa 20 amma 54tti Solomoon iddoo aarsaa Waaqayyoo ijaare jedha. Achirra immoo jilbeenfatee harka isaas gara Waaqayyootti qabee Waaqayyoon hin kadhata ture. Fuula Waaqayyoottis hin wawwaata ture jedha. Erga Waaqayyoon kadhate, erga fuula Waaqayyoo jilbeenfate, harka isaa fuula Waaqayyootti ol qabee Waaqayyoo wajjin haasa'ee fuula Waaqayyoo duratti wawwaatee waan Waaqayyootti himuun isaaf ta'u hundumaa erga himatee booda ol ka'ee hin ka'ee hin adeemee jedha. Abboonni amantiitiif raajonni kadhannaadhaan Waaqayyoo wajjin haasa'aa turan. Akka nuyi amantoonni kiristiyaanonni amannutti kadhachuu jechuun hafuuraan geggeeffamanii Waaqayyoon kadhachuu jechuudha. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti akkana jedha. Kadhataaf himata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan geggeeffamaatii kadhadhaa jedha Paawuloos. Nuyi egaa kadhannaa kan nuyi itti beeknu hafuuraan geggeeffamaniiti. Egaa kadhachuutti dammaqaa, obsaanis itti jabaadhaa, warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaafis immoo kadhadhaa jedha. Kadhachuudhaaf dammaqaa, dammaqanii hafuuraan Waaqayyoon kadhachuu jechuudha. Kadhannaa yommuu jennu fedhii guutuudhaan Waaqayyoon kadhachuu jechuudha. Namni nama dirqisiisee, seerri nama dirqisiisee,
yookaan abboommi namni tokko baasuun dirqamanii odoo hin taane yookaan seera mootummaan otoo hin taane fedhiidhaan namtichi sun yookaan isheen fedhiidhaan waaqayyootti yeroo isheen haasoftu fedhiidhaan keessa keetii yeroo ka'u malee namni seera tumee yookaan abboommi baasee dirqamaan humnaan si goosisa yoo ta'e waan ati itti naman waan keessa kee hin jirre gochaa jirta waan ta'eef waan itti namannee gochaa jirta waan ta'eef si hin ta'u utuu itti namaniin siif hin ta'u. Kanaaf kadhannaan maalirraa ka'a? Fedhiirraa ka'a, amantiirraa ka'a, dheebuurraa ka'a, waan san hawwanii barbaadurraa ka'a. Filiphisiyuus boqonnaa 4:6 waan hundumaatti kadhataa fi mataan galataa wajjin wanti isin barbaachisu waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti iyyuu yaaddoo hin qabaatinaa jedha. Kadhataaf himataan galataan gammachuudhaan dirqisiifamtanii ajajamtanii humnaan oduu hin taane galataaf himataan gammachuudhaan itti amantanii jaallattanii fedhii keessaniin waan isin gootan jechuudha kadhannaan. Utuu addaan hin kutin fuula waaqayyo duraa turaa kadhata keessan keessatti jedha isa duraa Tasaloniqee boqonnaa 5:16-17 yeroo hundumaa gammadaa kadhata keessanitti fufaa malee immoo hin dhiisinaa jedha. Kadhannaa gammachuudhaan fedhiidhaan itti fufiinsaan immoo waan fuula waaqayyo duratti hojjetan jechuudha. Kadhata yeroo jennu garaa irraa yookaan garaa keessa namaatii madduu qaba. Garaa kee irraa kaatee yookaan keessa keetii madde lubbuu kee irraa dheebotte dhimmitee kadhachuu jechuudha. Isa lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 1:12-13 Haannaan ittuma fuftee kadhachaa yeroo turteetti Eeliin totochoo afaan isheetii in caqasa ture jedha. Sababi Haannaan garaa ishee keessatti kadhattuuf hidhii ishee duwwaa totocha'a malee sagaleen ishee hin dhaga'amu ture. Eeliin kana irratti himmachooftee ishee seeyee jedha. Garaarraa keessaa laphee ishee irraa kan ka'e dheebuu guddaadhaan fuula waaqayyo duratti dhiyaatte lubbuu isheetiin dhimmitee afuura isheetiin garaa isheerraa keessa isheetiin waaqayyo wajjin haasofti turte aannan kadhannaan keessaan waaqayyo wajjin afuuraan haasawu waaqayyo wajjin lubbuudhaan dudubbachuu waaqayyo wajjin garaadhaan lapheerraan waaqayyo wajjin haasawu jechuudha. Malee keessi kee kan itti namaniin lafa keessi kee hin jirre afaaniin dudubbachuu jechuu miti. Isa keessi keetti amane isa lubbuun kee keessa keetti si dirqu sana isa afuurri kee keessa keetti itti amane sana garaadhaan dhimmitee ati immoo waaqayyoo wajjin dudubbachuu jechuudha. Kadhata jechuun maal jechuudha? Kakuma ofaa keessatti kadhata jechuun hiika adda addaa qaba. Innis tokko kadhata jechuun murtoo waa tokko waaqayyo wajjin murteessu jechuudha. Akkasuma waan tokko ija jabinaan ejjennoodhaan itti amananii gochuu jechuudha. Egaa akka waliigalatti kadhata jechuun tokko sochii yookaan wantoota ta'an tokko gidduu galuu jechuudha. Maal jechuudha? Sochii yookaan gocha tokko keessatti hirmaachuu yookaan gidduu galuu yookaan addaan kutu. Maal jechuu kooti? Yeroo waaqayyoon kadhannu balaa hamaa tokko dhufaa jira ta'a. Rakkina tokko dhufaa jira ta'a. Qorumsa tokko dhufaa jira ta'a. Nama sanaaf
qormisa sana giddu galu nama sanaaf rakkina sana giddu galu nama sanaaf dhukkuba sana giddu gallee addaan kutu qormisa nama sanarra jiru rakkina nama sanarra jiru balaa nama sanarra jiru nuyi kadhataan giddu gallee hambisuu jechuudha. Rakkinaa fi namoota gidduu gallee gargar hambisuu jechuudha kadhataa. Sagalee Waaqayyoo kakuu aaraa keessattis kakuu moofaa keessattis kana jechuudha. Lammaffaa irratti namoota biroof dubbachuu Waaqayyootti. Yeroo namootaaf kadhannu harka keenyarra keenya yeroo namootaaf kadhannu maqaa isaanii waamnee yeroo namootaaf kadhannu yeroo walii wajjin hiriiru harka wal qabannee yeroo Waaqayyoon waliif kadhannu. Nama sanaaf dubbachuu jechuudha. Waaqayyootti dubbachuu jechuudha. Waaqayyootti nama sanaaf himuu jechuudha. Egaa sagalee Waaqayyoo kadhannaa yeroo jedhu tilmaamuu jechuudhas. Qorumsa nama tokkorra jiru, ba'aa nama tokkorra jiru, dhukkuba nama tokkorra jiru, rakkina nama tokkorra jiru tilmaamanii nama sanaaf hin madaalu, hin ta'u irraa ka'uu qaba. Falmii nama murtii yookaan wanti dabi tokko itti muramee falmuufi rakkinni yeroo namatti dhufu qorumsi yeroo namatti dhufu namoota sanaaf kadhachuu falminee rakkina nama sanaa keessa namicha baasu namoota qorumsa keessa jiran sana falminee qorumsa sana keessaa baasu dhukkuba sana keessaa baasu. Waan nama sanatti jige murtoo nama sanarra jiru falminee irraa kaasuu jechuudha. Karaa biraa kadhannaan wallaansoodha. Jireenya namoota Waaqayyo warra wallaansoo qaban afuura namoota baay'ee warra wallaansoo qaban du'aan dhukkubaan qorumsa hamaadhaan yaaddoodhaan abdii kutannaadhaan warra jireenya mucaa namaa wallaansoo qaban dhannee wallaansoo ittiin qabu isa kanaa Efesoon boqonnaa 6 keessatti Phaawulos akka gaariitti dubbate wallaansoo sana namoota foon uffatanii wajjin immoo wallaansoo qabna miti lolli keenya foon qabeessaa wajjin miti warra maccoota afuura hamaa samiif dachee kana seerratanii wajjin wallaansoo qabna dirree lolaati kadhannaan lafa lolaati kadhannaan dirree lolaati. Kanaaf yeroo kadhannaatti baanu akka nama dirree lolaatti ba'utti beekuun irra jira. Falmiitti baata, lolatti baata, wal'aansootti baata. Akkasuma injifannootu jira fuula kee. Lammaffaa kadhata yeroo jedhu macaafi qulqulluun kakuu moofaa keessatti ilaalcha namoota tokkoo jijjiiru jechuudha. Garaa namaa jijjiiru, ilaalcha namaa jijjiiru, kadhannaadhaan afuura namaa jijjiiru, yaada hamaa namoota keessa bule sana keessaa dhangalaasu, kadhati sammuu namaa jijjiira, kadhati ilaalcha namaa jijjiira. Isa kana macaafa qulqulluu keessaa hamaaniif Mordokaay gidduutti waan ta'e hin beektu macaafa qulqulluu keessatti waan caafamee jiru. Murtoo Ayyudotarra ture, murtoo ijoollee Israa'el akka isaan badanii itti murtaa'ee ture. Yeroo isaan kadhannaadhaan shaaran, yeroo isaan kadhannaadhaan hambisan sagalee Waaqayyoo keessatti sirriitti caafamee jira. Kanaaf kadhannaan ilaalcha tokko, murtoo tokko jijjiiruu jechuudha. Namootaaf kadhachuu, ba'aa namootaa baachuu kadhannaadhaan gargaaru, rakkina isaanii keessatti isaan gargaaru, qorumsa isaanii keessatti isaan gargaaru. Gadda isaanii keessatti isaan gargaaru, dhukkuba isaanii keessatti isaan gargaaru jechuudha. Namni kadhatu cabsee ba'a. Kadhata keessatti yeroo kadhattan karra namaa saaqxu, balbala cufame namaa bantu, murtii hamaa diigdanii namoota baaftu, waanjoo Waaqayyo biraantan irraa cabsitanii namoota bilisa baaftu, ofiis bilisa baaftu, cabsanii ba'u, diiganii ba'u, kutanii ba'u, ce'anii ceesisu, injifatanii injifachiisu, ol ba'anii ol baasu, ulfinni Waaqayyo gooftaadhaaf haa ta'u. Cabsanii ba'u warri jireenyi isaanii yeroo hundumaa kadhata keessa jiru injifannoo qabu. Kanaaf yeroo namootaaf kadhattan balbala tokko cabsitanii baasaa jiru, diigdanii baasaa jiru. Akkasuma kadhata yeroo jennu
xiyyeeffannaa jechuun xiyyeeffannaa rakkinama namootaarratti xiyyeeffatanii kufaatii namootaa xiyyeeffatanii achi keessaa baasu mucaa namaa gargaaruuf waan godhamu mucaa namaa kufaatii keessaa kaasuudhaaf miidhama keessaa kaasuudhaaf waan godhamu jechuudha. Egaa sagalee Waaqayyoo yeroo kanadhaa jedhu kana hundumaa akka argannuuf nutti dubbata. Kakuu haaraa keessatti kadhachuu jechuun tokko gaafachuu jechuudha. Barbaaduu waan tokko barbaaduu waan hawwan tokko barbaaduu mul'ata keessa namaa dhufe tokko hojiidhaan barbaaduu waan dheebotan waan hawwan tokko hojiidhaan barbaaduu jechuudha. Fedhii waan dhaban tokko agarsiisuudha kadhachuun. Waan tokko feetee jirta waan sana immoo of harkaan qabdu hamma kaate godhachuu hin dandeessu. Kanaaf waan sana argachuudhaaf fuula Waaqayyoo duratti yerootti kadhattu fedhii kee agarsiisu jechuudha. Waan feetu tokko fedha kee Waaqayyoo duratti agarsiisu. Sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Fedha garaa kee Waaqayyootti agarsiisi jedha. Maaliin agarsiifta? Kadhachuudhaan Waaqayyootti himachuudhaan agarsiifta. Gaafachuudha yookaan barbaadudha. Hojii ergamootaa boqonnaa 22 lakkoofsa 39 fi boqonnaa 8 lakkoofsa 34 irratti waan nama barbaachisu tokko barbaadanii argachuu akka ta'e sagalee Waaqayyoo irraa argina. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Phexrosiif kadhate jedha Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 32 irratti. Phaawulos karoora isaa keessatti Roomaa dhaquudhaaf Waaqayyoon kadhate jedha. Fedhii isaa in agarsiise jechuudha. Hawwii isaa agarsiise jechuudha. Kadhata jechuun kakuu haaraa keessatti rakkoo tokko furuu jechuudha. Roomee boqonnaa 8 boqonnaa 10 lakkoofsa 1 furmaata fida kadhannaan rakkoo waan tokko kan ittiin furtu Waaqayyoon kadhachuudhaan. Waaqayyoon kadhachuun maaliif kanan? Tokko Waaqayyoo wajjin hariiroo uummachuudhaaf hariiroo keenya cimsachuudhaaf. Kan Waaqayyoon kadhannuuf hariiroo keenya Waaqayyoo wajjin qabnu cimsachuuf yookaan hariiroo Waaqayyoo wajjin uummachuudhaaf Waaqayyoo kadhanna. Waaqayyoo nama gaafa uume wajjin tokkummaa qabaachuu barbaada. Waaqayyoo nama wajjin tokkummaa qabaachuu barbaada. Tokkummaan keenya kan mirkanaa'u Waaqayyoo wajjin yookaan tokkummaan keenya Waaqayyoo wajjin kan dhugoomu. Kan dhugoomees immoo itti fufu yoo jireenya kadhataa Waaqayyoo wajjin qabaannedha. Hariiroo nuti kallattiidhaan Waaqayyoo wajjin qabnu kadhata keessatti mirkanaa'a. Waaqayyoo wajjinis hariiroon keenya cimee kan itti fufu akkas. Seera uumama boqonnaa 15 irratti Waaqayyoo Abrahaamii wajjin hinnaasa'a ture. Abrahaamitti mul'ata ture kadhata keessa jedha. Abrahaamiif Waaqayyoo kadhata keessa waliin haasa'u tokkummaa Waaqayyoof Abrahaam gidduu jiru kadhata keessatti argitu. Har'as tokkummaan namootaaf Waaqayyoo gidduutti kan inni eegamu yoo utubaan kadhannaa gidduu jiraatedha. Akkasuma uumama boqonnaa 18 keessatti tokkummaa Abrahaamiif Waaqayyoo gidduu jiru eessatti argina? Kadhata keessatti argina. Yeroo Abrahaam Sodoomiif kadhate Waaqayyoo Abrahaamitti gadi bu'ee wajjin hin mari'ate Waaqayyo Abrahaamitti. Abrahaamis Waaqayyo wajjin fedhii garaasaa hin calaqqisiisa ture amma dhumaatti. Waaqayyo gaarras kan inni firummaa keenya hariiroo keenya tokkummaa keenya kan Waaqayyo inni keessatti argutti gammadu kadhata keessatti. Yeroo jireenya kadhataa fuula Waaqayyo duratti qabaanne jireenyi keenya Waaqayyo wajjin tokkummaan keenya afee cimee itti fufa jechuudha. Firummaan Abrahaamiif Waaqayyoo gidduu jiru kadhata keessatti yeroonni kadhata keessatti mul'atu argitu. Waaqayyo baroota keessatti namoota isaa wajjin hojjetan barbaada Waaqayyo.
namoota isaa wajjin hojjetan namoota waaqayyo wajjin akka yaada garaa waaqayyootti akka akeeka waaqayyootti warra waaqayyoodhaa wajjin hojii hojjetan hin barbaada waaqayyo warra isaa wajjin hojjetan namoonni qophaa isaanii ba'anii waa hojjechuu yaalan hedduu jira biyya lafaa kanarra waaqayyo garuu kan qophaa kee jabaanee bakki onaa keessa joorru hin fedhu waaqayyo nu wajjin hojii tokko hojjechuu barbaada waaqayyo sanas kan waaqayyo nu wajjin hojii hojjetu yoo kadhannaa jireenya kadhataa waaqayyo wajjin qabaannedha uumama boqonnaa 15:18 ammaan isinitti hime kana keessatti tokkummaa abrahaam sagalee abrahaam waaqayyo biratti qabu dhageettii sagaleen abrahaam waaqayyo biratti qabu himanni abrahaam waaqayyo biratti hammam akka isheen kabajamtu jechi abrahaam waaqayyo biratti hammam akka isheen eegamtu in argitu namoonni waan isiniif dubbate waaqayyo akka inni raawwatu feetan isinis waan waaqayyo isinitti dubbatu raawwadha yoo waan waaqayyo isinitti dubbate raawwattan waaqayyoos waan isiniif kakate in raawwata amanamummaa guddaatu nu gidduutti eegamuu qaba jechuudha abrahaami mana maree tokkummaa waaqayyoo keessatti sagaleen isaa ni eegama ture uumama boqonnaa 18:17 irratti abrahaam kun hin ta'in yeroo jedhu waaqayyo haa ta'u hin godhu jedha waan waaqayyo hin godhin jedhus abrahaamis immoo hin godhu ture abrahaami biyya lafaarra taa'eeti waaqarratti waaqayyo wajjin murtoo murteessa ture murtoo abrahaam itti waliif hin galle waaqayyo hojiirra oolchu ture waaqayyo dursee dhufee abrahaamitti mari'ata murtoo sana isaa dhokataa dheekkamsa sodomiif adaba sodomiif fidaa jiru waaqayyo dursee dhufee abrahaamitti mari'ate abrahaam irratti walii galuu dide dhumarratti waaqayyos abrahaamin amansiisee abrahaamis irratti walii galee biyya sana rukutuun barbaachisaa akka ta'e garuu loot biyya sana keessatti akka inni hin banneef looxiin biyya sana keessaa baasuun barbaachisaa akka ta'e irratti walii galan dursanii looxiin biyya sana keessaa baasanii erga looxiif maatiinsa biyya sana keessaa ba'ee garuu biyya sana akka inni rukutamuuf irratti wal ta'an har'as tokkummaan hariiroon siif waaqayyo gidduu jiru kan inni cimee itti fufu kan inni dhugoo kan inni mirkanaa'u kan inni galma ga'uu danda'u yoo ati jireenya kadhataa jireenya amanamummaa fuula waaqayyootti qabaatteedha kanaaf yoo obboleessa koo yoo obboleettii koo waan har'asitti himu tokko jireenya kadhataa fuula waaqayyoo duratti qabaadhu dirqasiifamtee ajajamtee utuu hin taane fedhiidhaan gammachuudhaan dheebuu garaa kee keessaa ba'uun fuula waaqayyo duratti yoo kadhachuudhaaf dhiyaattu tokkummaan siif waaqayyo gidduu jiru in eegama hariiroon siif waaqayyo gidduu jiru in eegama yeroo kana atis waaqayyo wajjin hojjetta waaqayyos immoo si wajjin hojii hojjeta namooti baay'een akka waaqayyo isaanii wajjin hojjetu hawwii baay'ee qabu garuu yeroo kadhataa hin qaban namoonni hojii waaqayyoo hojjechuudhaaf dheebuu baay'ee qabu garuu yeroo kadhataa hin qaban waaqayyo wajjin hojjechuudhaaf waaqayyos akkasii wajjin hojjetuuf yoo dhugaa dhumatti garaa kee irra hawwita hin dheebotta hin barbaadda ta'e jireenya kadhataa fuula waaqayyoo duratti qabaadha abrahaam caffee waaqayyoo keessaa sagalee qaba ture ergamoonnii fi raajoonnis mana maree waaqayyoo keessatti sagalee isaanii hin dhaga'ama ture utuu isaanitti nimi waaqayyo waa tokkollee hin hojjetu ture udoo isaan irratti waliif hin galin waaqayyo waa tokkollee hojiirra oolchu ture Amoos boqonnaa 3:7 Ermiyaas boqonnaa 20:7 achirratti waa tokko argitu waaqayyo murtoo isaa isa dhokataa utuu garboota isaatti hin himin waa tokkollee hin godhu waaqayyo akeekasaa isa dhokataa waaqayyo murtoosaa isa bara durdurii utuu ijoollee isaatti hin himin waa tokkollee hin godhu
kan waaqayyo murtoo sana sitti himuu danda'u yoo ati jireenya kadhataa fuula waaqayyootti qabaattedha. Kanaaf waaqayyoon kadhachuun jireenya kadhataa fuula waaqayyootti qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Kakuu haaraa keessatti riqichi waaqayyoof Yesuus Kiristoos gidduu ture kadhannaadha. Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 20 lakkoofsa 17 irrattis isa kana argitu. Yesuus Kiristoos bartoota isaatiif hin kadhata ture jedha. Ofii isaatiis Getsemaanii gubbaa ba'ee gaara Ejersaa irratti ba'ee waaqayyoon hin kadhata ture jedha. Yeroo kadhataa bal'aa qaba. Yesuus Kiristoos guyyaa guyyaa namootaaf kadhata. Dhukkubsattoota fayyisaa, warra beelaan beela baasaa, wangeela mootummaa waaqayyoo lallabaa, warra hafuura hamaatiin hidhaman hiikamsa labsaa, mootummaa waaqayyoo labsaa, hin fayyisaa, hin dhukkubarraa, cubbuurraa, namoota hiika, halkan halkan immoo waaqayyoon kadhachaa bulanidha. Hariiroon achitti isin argitanis kadhannaatu gidduu jira. Wanti baay'ee nama dinqu barsiisii yookaan tiyooloojiin Phaawulos akka kan Yohaannis faa, akka kan Pheexiroos faa, gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa deeme isaanirraa barate odoo hin taane kadhataan guddate. Barsiisi Phaawulos, tajaajilli Phaawulos, mul'ati Phaawulos kadhannaadhaan dhufe. Pheexiroos faa, Yohaannis faa, Yaaqoob faa, gooftaa Yesuus duukaa deemanii baraa turan. Yesuus irraa baratan, ija isaaniitiin argan. Phaawulos garuu ijaanis argeera. Haa ta'uyyuu malee Phaawulosiin tajaajila isaa kan adda godhu baay'ee waaqayyoon kadhata. Tajaajilli isaa, barsiisi isaa, tiyooloojiin isaa kadhannaadhaan guddate. Kadhannaadhaan guutame. Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 14 ammaa 19 argattu. Kadhati kiristiyaanotaa loltuu raayyaa ittisa isaaniiti. Kadhati kiristiyaanotaa. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 18 haga 19 kadhati kiristiyaanotaa galataan wal makatee fuula waaqayyoo duratti dhiyaata. Kadhati beeksifannaa amantiif cubbuuti. Yeroo ati cubbuu kee fuula waaqayyootti beeksifattu, yeroo ati cubbuu keetiif waaqayyoon gaabbitee dhiifama kadhattu, yeroo ati cubbuu keetiif fuula waaqayyootti qalbii diddiirrattu, yeroo ati cubbuu kee fuula waaqayyootti beeksifattu, cubbamaa ta'uu kee, cubbuu hojjechuu kee fuula waaqayyootti yeroo itti beeksifattu, ani cubbamaadha, cubbuu kana godheera, yakka kana godheera, an nama akkasiiti yeroo itti jettee cubbuu kee eenyummaa kee waan hojjette dhoksaatti, nama dhoksitee, hiriyaa kee dhoksitee, firoota kee dhoksitee waan hojjette sana yeroo ati itti fuula waaqayyootti immoo baatee beeksifattu jechuudha. Kanaaf kadhata keessa yeroo itti cubbuu keenya waaqayyootti beeksifannu, yeroo itti qalbii diddiirran, yeroo itti fuula waaqayyootti dhiifama kadhannu jechuudha. Kadhati kiristiyaanotaa galataa makameeti. Kadhati kiristiyaanotaa loltuu raayyaa ittisa isaaniiti. Kadhataan diinota kee ofirraa deebifta. Egaa kadhannaan ejjennoodhaan fuula waaqayyootti murtoo tokko fudhachuu jechuudha. Kadhati hariiroo michummaa irratti hundaa'e matayaadhaan waaqayyo wajjin qabaachuudha. Hariiroo michummaa irratti hundaa'e, hariiroo jaalala irratti hundaa'e, hariiroo kadhannaa irratti hundaa'e waaqayyo wajjin qabaachuu jechuudha. Egaa har'a sagalee kanaan waaqayyoon kadhachuun hiiki kadhannaa maaliif akka kadhannu baranneerra. Egaa kadhannaatti jabaachuutu nu barbaachisa. Halkaniif guyyaa waaqayyoon kadhachuu, obbolootaaf kadhachuu, waldaa kiristiyaanaaf kadhachuu, biyyaaf kadhachuu, tajaajiltootaaf kadhachuu, tajaajila keenyaaf kadhachuu, firoota keenyaaf kadhachuu, gaa'ela keenyaaf kadhachuu, barnoota keenyaaf kadhachuu, abjuu keenyaaf, mul'ata keenyaaf kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Kadhatinuuf utubaadha. Lafee dugdaa keenya kan nu dhaabu, kan cimsee nu dhaabu yoo humna kadhannaatiin guutamnedha obboloota koo. Kanaaf kadhadhaa. Kadhachuun gowwummaa miti. Kadhachuun doofummaa miti. Kadhachuu jechuun harka kennu mo'amuu jechuu miti. Kadhachuu jechuun hubannaadha. Kadhachuun jechuun injifannoodha. Yoo kadhatte humna argatta,
yoo kadhatte deebii argatta, yoo kadhatte balballatti hawwitu siif banama. Kanaaf Waaqayyo na kadhannu. Akkuma yeroo hojii kabiraatiif waan kan biraa gochuuf pilaanii baafnu karoora baafannu Waaqayyoon kadhachuudhaaf karoora haa qabaannu. Waaqayyo wajjin haasa'uudhaaf karoora haa qabaannu. Jireenya keessan keessatti, gaa'ila keessan keessatti, tajaajila keessan keessatti, hojii keessan keessatti, karoora keessan keessatti kadhannaas karoorfadhaa. Karoora ji'a yeroo qabaattan, karoora torbanii, karoora waggaa yeroo qabaattan yeroo kadhataas qabaadhaa. Yeroo fuula Waaqayyoo dura turan, yeroo Waaqayyo wajjin maree, yeroo Waaqayyo wajjin dubbachuu yeroo akkasii haa qabaannu. Namni hammuma kadhatu argata. Namni hammuma kadhatu jabaata. Namni hammuma kadhatu humni isaas haaraa. Jireenyi kadhannaa hin qabne moofa'aa, dadhabaa, abdii kutachaa, laafaa adeema. Waaqayyoo na kadhannu. Kadhanni ija ija namatti naqa. Yoo kadhatte mul'ati kee ija godhata. Yoo kadhattu raajiin kee galma ga'a. Yoo kadhattu kakuun kee hin saffisa. Yoo kadhattu hin milkoofta. Kanaaf Waaqayyoon kadhannu. Biyya keenyaaf Waaqayyoo na kadhannu. Waldaa kiristaanaaf Waaqayyoo na kadhannu. Amantootaaf Waaqayyoo na kadhannu. Jireenya keenyaaf Waaqayyoo na kadhannu. Tajaajila keenyaaf Waaqayyoo na kadhannu. Kadhachuun baay'ee barbaachisaa. Waaqayyoon kadhachuun hubannaa. Yeroo Waaqayyoon kadhannu dukkana hamaa jireenya keenyatti dhufu. Tulluu jabaa nu dura dhaabatu. Hoosnee keessa dhabaa. Kadhannaadhaan. Namni Waaqayyoon kadhatu rakkinni baay'ee isatti mul'atu. Namni Waaqayyoon kadhatu qorumsi baay'een isatti mul'atu. Qorumsatu hin jiru jechuun rakkinatu hin jiru jechuun namni Waaqayyoon kadhatu yeroo hundumaa afuura injifannoodhaan guutama. Abdiidhaan guutama. Amantiidhaan guutama. Kanaafiyyuu injifannoo Waaqayyoo isaaf guddina Waaqayyoo rakkina sana garasitti ilaala. Dandeettii Waaqayyoo rakkina sana olitti ilaala. Eenyummaa Waaqayyoo ulfina Waaqayyoo qorumsa sanaa olitti ilaala waan ta'eef waa'ee rakkina sanaa qorumsa sanaa hagas mara isa yaaddessu sanatti mul'atu. Namni jireenya kadhataa hin qabne garuu yeroo hundumaa waa'ee kufaatii waa'ee rakkinaa waa'ee qorumsa isatti mul'ata waan ta'eef jireenyi isaa abdii kutannaa yaaddoodhaan marfamee jira. Haa kadhanna. Ayiles Mornoo akkana jedha. Yeroo fuula Waaqayyootti kadhataaf dhiyaattan. Rakkina keessan qorumsa keessan sanatti guddina Waaqayyoo himaa'e. Yeroo kadhattan wantoota isin rakkisan isin qoran sanatti guddina Waaqayyoo labsaa'e. Obboleessa obboleettii rakkina qabdataa, qorumsa qabdataa, gaaffii barootaa qabdataa guddina Waaqayyootti, jabina Waaqayyootti, dandeettii Waaqayyootti, irree Waaqayyootti hin darba. Galaanni booree kun hin darba. Rakkinni kun hin darba. Qorumsi kun hin darba. Ari'atami kun hin darba, beelli kun hin darba, salphinni kun hin darba, jibbamuun kun hin darba, moggaatti qoodamuun kun hin darba. Atiif kakuun kee, atiif yaadii Waaqayyoo, atiif ulfinni Waaqayyoo wal argachuuf jirtu. Siin darbiin hin darbitu abadan. Yaadii Waaqayyoo fuula kee dura jira. Karoorri Waaqayyoo siif qabu fuula kee dura jira. Akeekii Waaqayyoo siif qabu fuula kee dura jira. Kadhadhu hin dabarta dukkana kana keessa. Kadhadhu hin dabarta qorumsa kana keessa. Kadhadhu hin dabarta abdii kutannaa kana keessa. Wanti hin dabarre hin jiru biyya lafaa kanarra. Jireenya koo keessatti ani wanti baay'een darbanii arge. Galaanni uurse na fudhatee sokka jedheen sodaadhe baay'ee kadhataan darbeedha. Gaaddisa du'aan irra buufate kadhannaan oosee keessa darbeedha. Rakkinootaaf qorumsoota hin darba jedhee hin yaadne kadhataan keessa darbeedha. Si dabarsa Waaqayyo humna dandeettii isaati. Utuu abdiin kutate dhimmi Waaqayyoon kana. Utuu gargariin kutate dhimmi Waaqayyoon kana. Hin danda'a Waaqayyo. Gammoojjii ati keessa jirtu kana lalisiisu hin danda'a Waaqayyo. Dukkana ati keessa jirtu kana keessa ifa baasu hin danda'a Waaqayyo. Dhiibuu gadi fagoo ati har'a keessa jirtu kana keessaa butee gaara ulfinaatti ol si baasu hin danda'a Waaqayyo. Oo halluuyyaa! Guddaadha Waaqayyo! Rakkina kana gararraatti guddaadha Waaqayyo! Dhukkuba kanaa olitti guddaadha Waaqayyo!
ariyatama kanaan olitti guddaadha waaqayyo qorumsa tarra keessa jirtu kanaan olitti guddaadha waaqayyo kanaan in dabarta balbalisitti cufame kan cabsibay kadhataan siistemiitti in daangeeffamte kan cabsibay kadhataan marfama keessa jirtu kana dhoosi darbi kadhataan halleluuya marfama keessa jirtu kana didi daangeeffama keessa jirtu kana didi kadhataan iddoo siif hin malle kana naaf hin ta'u jedhitti mor teessumni kun naaf hin ka'u sadarkaan amma irra jiru kun anaaf hin ta'u naaf hin malu jireenyan jiraachaa jiru kun anaaf hin malu anaaf hin ta'u hin koo jedhi didi fuula waaqayyoo duratti kadhataan itti mor kan koo kana miti balballi eebba ammayyuu hafee jira guddinni ammayyuu hafee jira tarkaanfiin koo ammayyuu hafee jira jedhi fuula waaqayyoo duratti agarsiisi itti mormi kana miti kan koo hafee jira jedhi waan keessa jirtu keessatti abdii kutattee calliftee hin taa'i si dabarsa waaqayyo gaara ulfina hin kadhanna waaqayyo jiraataadhaati yaa gooftaa galanni siifa halleluuya halleluuya ati dhugumaan baroota keessatti dubbii afaan kee wajjin jirta dachaa gadi fagoo keessa gaara ulfinaatti kan ol nama baa dukkana limixii keessa gaara gara ifaatti kan ol nama baa jireenya hadhaa keessa gara jireenya mi'aatti kan nama tarkaanfachiisu yeroo ammaa kanatti isin kadhadha maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin namoota rakkina garaa garaa keessa jiran qorumsa keessa jiran iddoo isaaniif hin malle jiran siistemii isaaniif hin malle keessatti hidhamanii warra jiran daangeeffamanii warra jiran maqaa yesuus kiristoosiin hiikamsi isaaniif haa ta'u iddoo isaaniif hin malle warra jiran yaa waaqayyo teessuma isaaniif hin malle keessatti lafa isaaniif hin malle dachaa isaaniif hin malle keessatti warra marfamanii jiran yeroo kanatti maqaa yesuus kiristoosiin cabsanii haa ba'an ol ba'uun nuuf haa ta'u hiikamsi nuuf haa ta'u iddoo nuuf hin malle kana gidduudha nu baas lafa nuuf malle kana nuuf nu baas maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin yeroo ammaa kana yaa waaqayyo ani sin kadhadha wanti jireenya keenya daangessee jiru wanti mul'ata keenya daangessee jiru wanti abjuu keenya daangessee jiru humna dhiiga yesuus kiristoosiin nurraa kan cabe haa ta'u yeroo ammaa kanatti yaa gooftaa dukkanni nurra buufatee jiru waaqni nurra buufatee jiru abjii kutannaa nurra buufatee jiru daangeffamuu nurra buufatee jiru ba'aan sibiraan ta'in waanjoon sibiraan ta'in maqaa yesuus kiristoos gooftaa macaatiin nurraa kan cabe haa ta'u biyyi lafaa kan nu baachisu foonni kan nu baachisu seexanni kan nu baachisu yaa waaqayyoo mul'ata keenya kan aguugu jireenya keenya kan aguugu karoora keenya kan aguugu humna fannoo yesuus kiristoosiin nurraa kan kutaa'e haa ta'u halleluuya ifatti nama baaftaa boqonnaa haaraatti nama baaftaa tarkaanfii haara nama jalqabsiiftaati waaqayyo gooftaan maccaa maqaa yesuus kiristoosiin yeroo kanatti isin kadhadhaan balbala haaraa bari fuulatee duratti adeemsa haaraa nu jalqabsiisi tarkaanfii haaraa nu jalqabsiisi mul'ati keenya haa saffisu yaa waaqayyo guddinni keenya haa saffisiisu yaa waaqayyo karoorri keenya haa saffisiisu yaa waaqayyo lafa yaaddeen nu ga'e karoora kee biraan nu ga'e mul'ata kee biraan nu ga'e abjuu kee biraan nu ga'e ani sin kadhadha maqaa gooftaa yesuus kiristoos nama naazireetiin obboloota marfamanii jiran siistemii adda addaatiin jireenyaan yaa waaqayyo dinagdeedhaan siyaasaa hawaasummaadhaan wantoota garaa garaatiin marfamanii daangeffamanii warri jiran humna fannoo yesuus kiristoosiin cabsanii haa ba'an hurrii ba'uun isaaniif haa ta'u hiikamsi isaaniif haa ta'u yaa waaqayyo sagaleen kun har'a iddoo isaan jiranitti maqaa yesuus kiristoosiin jijjiirama haa fidu naannoo keenya haa ifu iddoon nuyi jirru kun yaa waaqayyo sagalee keetiin kan ife haa ta'u ani sin kadhadha maqaa gooftaa yesuus kiristoos nama naazireetiin ameen waaqayyo gooftaan maccaa isin haa eebbisu namoonni fuula feesbuukiitiif yuutuubii akkasumas tiwiitarii keenyarraan sagalee kanaan daawwattan televizhiina dhogeessirraa sagalee waaqayyootiin eebbifamtan sheerii laayikii koomentii nu gochaa marsariitiin keenya oromiyaa evaanjeelikaal gurshiipaar intarnaashinaal miniistirii .com irraa nu daawwachuu dandeessu waaqayyo isin haa eebbisu gara fuulduraatti lallaboota asirratti sagaleedhaan lallabu kanaaf
marsariiti keenya irratti immoo barruudhaan achirrattis lanka'a afaan oromootiinis afaan ingilishiitiinis achirra daawwachuu dandeessu. Akkasumas namoonni tajaajiluudhaaf eebuu qabdan tajaajiluu barbaadan fuula marsariiti keenya irraa artikiloota garaagaraa barruu garaagaraa achirratti maxxansu itti gargaaramuu dandeessu. Viidiyoo kanallee gargaaramuu dandeessu. Waaqayyoon walii kadhadhaa wal jajjabeessaa. Fuula feesbuukii keenya irratti wangeela haa lallabnu. Fuula chaanaalii yuutuubii keenya irratti wangeela haa lallabnu. Fuula tiwiitarii keenya irrattis wangeela haa lallabnu. Sababni isaa wangeelli kan hundumaan lallabamuun hin danda'ama. Yeroo humni dandeettiin keenya sadarkaa sana ragamu gara saatalaayitiittis ol ba'uuf jirra. Abdiis mul'atas qabna kanaaf. Kanaafis immoo waaqayyoon nuuf kadhadhaa, nu jajjabeessaa. Yaadaaf gorsa yoo qabaattan oromiyaa@gmail.com irratti nu barreessa. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Nagaadha. Miidhagaa koo bareedaa koo muudaan qabdu baheessa koo kuma keessaan si filaate lubbuu kooftaan si hidhaate ajiitii dhalaa qabee koo si qabbaan eessela beeku. Ol naaf haa ta'u maqaan kee ol naaf haa ta'u mootii koo awwaala koo bittimsiite dhagaan irraa jijjiirsiite ija jaalalaan na laalte falfala jalaa na baafte Yesuus fayyisaa lubbuu koo handhuuraa koo gulummaa koo. Daraaraa saaroon shittoo koo narraa harcaaftee tittoo koo nan utaala nan burraaqa akka baabiyyaan daddaaqa ashahaa jedhu garaan kee ililcheen faarsaa maqaa kee. Ol naaf haa ta'u maqaan kee ol naaf haa ta'u mootii koo awwaala koo bittimsiite dhagaan irraa jijjiirsiite ija jaalalaan na ilaalte falfala jalaa na baafte Yesuus fayyisaa lubbuu koo handhuuraa koo gulummaa koo. Arraba dhoowwaan hin danda'u akaa'u haabu keessu naa salphisu naa xinneessu naa abaaru naa busheessu Yesuus kwaati naaf gooftaadha namni waan fedha odeessu. Ol naaf haa ta'u maqaan kee ol naaf haa ta'u mootii koo awwaala koo bittimsiite dhagaan irraa jijjiirsiite ija jaalalaan na ilaalte falfala jalaa na baafte Yesuus fayyisaa lubbuu koo handhuuraa koo gulummaa koo. Cuukkoof caccabsaa na guurshite na qananiifte na guddifte baay'ee na faana dhamaate baqsaa dhadhaan na wal'aante Yesuus obsa hundumaa gulummaan lubbuu koosuma. Ol naaf haa ta'u maqaan kee ol naaf haa ta'u mootii koo awwaala koo bittimsiite dhagaan irraa jijjiirsiite ija jaalalaan na laalte falfala jalaa na baafte Yesuus fayyisaa lubbuu koo handhuuraa koo gulummaa koo. Yesuus fayyisaa lubbuu koo handhuuraa koo gulummaa koo. Yesuus fayyisaa lubbuu koo handhuuraa koo gulummaa koo.